Homaa wanni nu gootan tokko hin jiru. Hijaabnis ni uffatama, niqaabnis ni uffatama, salaannis ni salaatama, barumsis ni baratama. Warri karoora mootummaaf nu walitti oofuu barbaadu jiraa isaattu qabriin qotameetiin awwaalama. Nuti mirga namaan dhiibnu, kennalleen dhiifnu. Tana qalbiin isin haa dhaga'u. Namni sagalee kana dhageettan, namni Rabbi amantan, sagalee tana fuudha, addunyaa dabarsa. Sagalee eeganaa diin Rabbii ta'a. Sagaleen tee jannata Rabbiititti nama qananii. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية Rabbi jedhe san keessa Rabbi si haa oolchu. Dhimmi biiroo barnootaatiin wal qabatee jiru, labsii yeroo ammaan tanaa diin irratti labsamee jiru, wanni inni hajamu qabsoo tokkummaa hawaasa muslimaati. Nuti tokkoomnee mirga keenya yoo gabbaaneetiin jenne, mirga keenya kabajsiisuudhaan wanni nu dhorgu tokkollee hin jiru jechuudha. Takka kana qofaa miti. Eeganaa mirga hijaaba qofa osoo hin taane, mirga niqaaba qofa osoo hin taane, mirgi guyyaa jum'aa hawaasa muslimaatii kabajamuu qabaan gaafii keenya ta'uu qaba. Kuni gaafii keenya. Akkuma guyyaa sanbat dilbatni warrootii eeganaa ammallee amantiilee birootii kabajame. Sanbanni duraa yookaan ammoo qidaame ka jedhamu warra Adventistiitii kabajame, guyyaan jum'aa sa'aatiin salaataa. Sa'aatiin salaataa nuti hawaasa muslimaatii nu kabajamuu qaba yoo jennee nuti gaafanne, wanni nuuf hin kabajamneef tokkollee hin jiru. Garuu yoo kun mirga kiyya jedhee gaafate, kun hin gaafatinaa yoo jedhe, yoo kun haqa kiyya jedhee mormate, kun hin mormannu yoo jedhe, yoo kun eegana ammallee mootummaa kana waan nu hanqate itti himanna yoo jedhe, kun hin himannu yoo ka jedhu taate, adeemsi kun eessatti deema taanaan, hawaasnummaan keenna waan mirga isaa ta'e akka mirga hin taane hubatee, ufumaa aduwwii ofirratti ta'ee, ufumaa diina ofirratti ta'ee as garagaleetiin nama komataa jechuudha. Kanaaf hawaasa kiyya, nuti wanni jechoo barbaanne, mirgi amantii birootii kabajame amantii islaamummaatiif jaarraan amantiin islaamummaa amantii birootiin adda baafamee islaamummaan dhiitamuuf dabree jira. ያ ዘመን አልፏል። የአንድ ሃይማኖት የበላይነትና የሌላ የበታችነት የሚባለው አማርኛ አልፏል። Jaarraan nu keessa jirru የማቻቻል jaarraa ነው እንጂ የማቻል jaarraa miti. Wal danda'uudha malee waa danda'u. Ani si dhiitaa, ati danda'i nafeera bar. Ani si dhiitaa, ati danda'i. Ani mirga kee dhiibaa, ati danda'i. Eeganaa mirga kan keen gaafatin mabtiin atti ጠይቅ የሚባል ጊዜው አልፈዋል። Jaarraan nu keessa jiru jaarraa mirgi nama kamiituu eeggamu. Ka namni biroollee amantii kiyya kabaju, biroollee islaamummaa hin tuqu jedhu, ka anillee amantii biroo hin tuqu jedhu malee, eeganaa ammallee mirgi nama biroo kabajame yoo isin waa'ee hijaabaa dubbattanii waan biroo isinif finnaa, kun sodaachisaadha. Tooftaan addunyaan kaleessa ittiin eegana ammallee wal qeeqaa yookaan ammallee mirga walii dhiitaa turani karoora aaceewwanii qabatanii, manni barumsaa maal jedhan namoonni, manni barumsaa iddoo barnootaati malee iddoo amantiitii mitii jedhan. Aboo, waan ajaa'ibaa mee koottaa waa isin gaafadha. Dhugama warrootiin amantii biroo waan mallattoo amantii ofii dhiisee dhufe maa hin beeytanii? Namni eeganaa ammallee waan amantii kiyya calaqqisiisu jedhee amantii biroo eeganaa ammallee uffata morma isaatiin yeroo godhatee dhufu, namni maa godhatte jedhee isa gaafate jira? Mirga isaati. Ani namni tokko masqala mormatti godhatee dhufuun ana wanni na miidhu tokko hin jiru. Mirga isaa kabajuu qaba. Amantii isaa kabajuu qaba. Namooma isaa kabajuu qaba. Biyyooma walii qabnu kabajuu qaba. Sabooma walitti qabnu kabajuu qaba. Nagaa biyya kiyyaa eeguu qaba. Mirga isaa tuquu hin qabu. Akkuma ani nagahaafillee, biyyoomaafillee, biyya walii qabnuufillee, tokkummaa walii qabnuufillee ka biroo kabaju, namni biroollee mallattoon islaamummaa tiyyaa gama dubartiitiin hijaaba niqaaba yoo an jedhe, ለምን ትለብሳለች፣ የትምህርት ቦታ ነው, iddoo barnootaati jedhanii tooftaa hin jirre namarratti baasanii kanaan ammoo duula geggeessuun gonkumaa hin danda'amu jechuudha. Kanaaf hawaasa kiyya, wanni nuti barbaannu hawaasa keenya mirgaa fi dirqama isaa, waan qabaatuu qabu, waan qabaatuu hin qabne adda baasee namni keenya hubatu yeroo isa dhibu jira. Kana ammoo adda baasnee isin himnu. መብታችን የቱ ጋ ነው? የእኛ መብት ያልሆነ ነገር የቱ ጋ ነው? Namni tokko mirga amantii biroo hin tuqin malee mirga ofii kabajsiifatu mirga guutuu qaba waan taateef. Kanaafuu biyyi nuti keessa jirru biyya mootummaa amantii tokko dhaabatee illee miti. Biyya mootummaa saba tokko dhaabatee illee miti. Biyya mootummaa qaama tokko dhaabatee illee miti. Amantiin kamuu, sabni kamuu, ummanni kamuu mirga guutuu qaba. እኛም ከማንም ያልተናነሰ መብት በዚች ምድር ላይ፣ በዚች ሀገር ላይ፣ በዚች ቦታ ላይ አለን። Kanaafuu mirgi keenya kabajamee deemuudhaaf wanni barbaadamu maali yoo ka jedhamu taate, mirgi amantii keenyaa kabajamuu qaba, ka hijaabaa kabajamuu qaba, ka niqaabaa kabajamuu qaba, ka salaataa kabajamuu qaba, ka eeganaa gabbaanee lallabuu kabajamuu qaba. Dhiyoo kana hawaasni muslimaa gadi ba'ee eeganaa ammallee mirga amantii ofii lallabatuu jalqabnaan, ehee nagar ሌላ ችግር እየፈጠረ ስለሆነ በመንገድ ላይ የሚደረገው ሰበካ ማቅረት አለበት jedhanii aboo yoo kasanillee gootan taate, namni gara gabbahee addunyaa rakkisaa ture iyyuu nuti muslimaa miti. Eega addunyaan gabbaatee mirga argatte, nullee mirga qabna jennee gabbaan. Yoo lakkii biyyattii tana keessatti namni gabbahee haasa'uun hin danda'amu jedhanii waliigala addunyaa kan organ taate, nuti sababa karoora nama jeequuf tokko hin qabnu. Kun ammoo beekamuu qaba. Yoo mirgi nama biroo ka kabajamu taate, namni hawaasni muslimaa wanni inni gadi bahee lallabuun yookaan ammallee mirga amantii ofii barsiifatuun dhorgamuuf tokko illee hin jiru. Kanaaf kuni beekamuun barbaachisaadha. Eegana ammallee akka waliigalaatitti wanni nu isinii dabarsinu, mirgi amantii tokkoof kennamee tokko irraa mulqamu, ka tokko ol qabamee tokko gaqqabamu, ka tokko faarfamee tokko qeeqamu, ka tokko mirga biyyattii jedhamee ka biroo miti jedhamu sun jaarraan sun alfo'aallee dhageessani dhageessani. Yeroo wayii seenaa ajaa'ibaati. Mana barumsaa aanaa muneessaa keessatti barattoonni gaafii wayii gaafatte. Gaafiin barattoonni gaafatte maali? Shaashii. Shaashii jechuun waan muraasa ofirra eegana ammallee waan yookaan birdilibsii uffatanii miti. Mataa isaanii dubartiin amantii kamuu keessatti dubartiin mataa qullaa deemi ka jedhu waan hin jirreef, shaashii mataa hidhannaa jetti. Yeroo kana warri islaamummaa jibban, warri mul'ata islaamummaa arguudhaan eeganaa ammallee dhiigni isaanitti danfu, ehee ayoonim, dubartiin yoo shaashii mataa hidhatte hafuura dhaya yookaan qulqullina ofiin eeggattuu jedhaniin. Gaafa kana maal goote ijoolleen? Yoo xurii eegana ammallee shaashii hidhatuudhaan rakkoon uumama ka jettan taate, shaashii aditti dachaanaa jedhan. Shaashii aditti dachaana jarri jennaan, maal ta'eree jennaan, eegana ammallee cufti barattoonni mana barumsaa keessa jiran adii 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 qofatti dachaanaan manni barumsaa mana muslimaa fakkaatee jedhan. Attam isin haa goonu ree? Eegana ammallee shaashii namuu ka isaa tole uffata jennaan hin xuraayaa jettan. Akka xuriin illee irraa mul'atu qulqulluu adii goone jennaan mana barumsaa muslimaa goone jettan. Duuba maal haa goonu ree jennaan, mulqatumatu nuuf fayyaa jedhan. Gaafa kaan illee ol oofanii gad oofanii dadhaban. Booda barattoota walitti qabanii eeganaa ammallee amma booda ka barumsa barbaade gara golaa, ka eeganaa shaashii uffateetiin as keessa deemuu barbaade gara manaa jennee, amma booda eeganaa ammallee ijjannoo humnaa itti fudhannaa jedhanii gadi ba'an. Yeroo kana barattoonni eeganaa waan argitu ni argiti. Jaarraan ammaa jaarraa nama sobanii miti. Barsiisaa wahii kan amantii isaa kabaju, kan amantii isaa waan agarsiisu uffatee deemu, masqala guddaa uffatee dhufe. Yeroo kana barsiisaan dhufee jennaan barsiisichi maal jedhe? Barattoota, dhageeytanii, yoo amantii barbaaddan kunoo masgiidni keessan achi olii achi deemaadha. Yoo barumsa barbaaddan shaashii ofirraa mulqadhaatii asiin gara golaa ol deemaadha. Yeroo kana mucattiin takka harka baaftee, barsiisaa jetteen. Barsiisaa jetteen. Isin mana barumsaa kana ka dhuftaniif nu barsiisuudhaaf immoo amantii geggeeffachuufi jetteen. Yeroo kana barsiisichi maal jedheen? Ani moo? Ani moo? Ani barsiisaan moo? እናንተን ለማስተማር እንጂ isin barsiisuun malee karoora takka hin qabu jedheen. Akkasii ee barsiisa. Maarree akka gootan jetteen. Barsiisaa kiyya, eega nu barsiisuu dhuftani, eega nu barsiisuu dhuftani, wanni takkattiin isinii dhaamu. Masqala keessan kana ka amma ofirraa qabdan kana daastarii gootanii ittiin eegana ammallee blackboardii irraa qulqulleessuuf moo yookaan ammallee chookii gootanii ittiin nu barreessuuf qabattanii dhuftanii jetteen. Yeroo kana kana gallaalee barsiisichi adaa masqalli irra jira waan godhu dhabe. No, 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 waan akkasiin kaasinaa, kuni eegana ammallee waan amantii kooti, lubbuu kiyyaa wal qabataa, asirraan baasuu jedhe. Maarree akka gootan barsiisaa, yookaa kana ofirraa baasa seenaa nu barsiisaatteen, yookaan yoo amantii barbaaddan ila kun namanni amantii keessanillee garraasan jiraa deemaa jennaan, anillee keessan hin tuqu, isinillee kennan tuqinaa, wal dandeennee jiraannaa jedhe. Wal dandeennee jiraannaa amana. Gaafa sanirraa eegalee dhimmi sun ni dhaabatee jechuudha. Hadha namni waa'ee amantii biroo dubbatuun qabu hawaasni muslimaa, yes, maali wanni nu gaafataa jiru mirga keenya malee mirga nama biroo qeequmi. Namuu mallattoo mataa isaa qaba. Mallattoo mataa isaa. Mallattoo mataa isaa ka amantii ofii ka qabu kana Adda namni isarraa dhoorge tokko hin jiru. Bara yeroo hijaaba yookaan ammallee niqaaba dubartii muslimaa jedhanii irraa mulqan uffata gaddaa jedhee namni nama irraa mulqan jiru. Waan ajaa'ibaa, waan ajaa'ibaa dubartoonni muslimaa rakkatanii rakkatanii dhiphatanii waan godhan wallaalanii uffata yeroo uffatanii dhufan hijaaba yoo uffatanii dhufan አንቺ ምንድነው የለበስሽው jedhaniin hijaab ነው jennaan xifii kazii jedhaniin lakki hazan libsi ነው maaliif azzanta yoo jedhaniin ummata sammuu isaanii mirga namoomaa wal qixxeessuu dadhabee qalbiin sammuun isaa du'ee azzana jedhaatumaan eeganaa seenna jettee ijoolleen maal jetteen ehee yaazanni libsi noo jedhaniin ilafuu jedhaniin yaa hijaab noo jedhaniin tamalasuu jedhaniin yaa akii yaazan libsi uffata gaddaa yoo jedhan nama dabarsaa uffata amantii yoo jedhan nama didaa mallattoo amantii ufii namuu qabatee seenaa mallattoo islaamummaa shaashii yoo jedhan mulqadhaa namaan jechuun kun eessaa dhufe eessaa dhufe keetu nu himatta'u kuni barsiifni eessaa dhufe jennaan aaceewwan irraa dhufe warra aaceewwan kaayoo aaceewwanii gara birootiin dadhabetu adhallee mootummaa waliin nu buusuudhaaf kana fide ani jala sararee baasni dubbadha karoora kana ka baasu muummicha ministeeraa irraa hin baane warra jibbaa amantii islaamummaa qabu የእስልምና ፎቢያ የእስልምና ጥላቻ በሽታ ነቀርሳ ያለባቸው ሰዎች ናቸው። warra jibbaa islaamummaa irraa qabutu islaamaa fi mootummaa walitti buuse እስልምናን እና መንግስtiin አጋጭቶ ሌላ ካርታ ለመጫወት warra kaartaa biroo taphatuu barbaadutu karoora kana baase. Nuti mirga keennallee ni gaafanna, mirga keennallee ni kabajsiifna, abadan jala sararree isinitti himna. Eeganaa ammallee jaarraan amantii dhiitaa ሙስሊም በመሆናችን እየተጨቆን እየተረገጥን ከሰው በታች ሆነን የምንኖርበት ዘመን አልፈዋል። jaarraan sun dabree jira. Jaarraan amantii islaamummaa dhiitaa ሙስሊሞችን እያሳቀቁ አሸባሪዎች ናቸው፣ ሻሽ ለባሾች ምናምኖች ናቸው፣ የሀገር በጥባጮች ናቸው፣ እንደዚህ ናቸው jedhanii አይሲሲ maqaa hin jirre ummata muslimaatii baaftan sun dabree jira. እኛን የሚኮንን እኛን የሚነቅፍ አስተዳደሪን nurraa bu'eera. Pirezidaantiin keenya adda Doktorri kabajaa Sheek Hajji Ibrahim nama mootummaan kunillee jaalatu, nama hawaasni muslimaallee jaalatu, nama mirga biyyattii teennaa ka mootummaallee kabaju, nama amantii keennallee kabaju. Kanaafuu namni mirga mootummaallee hin dhiibne, ka amantii keennallee hin dhiifne, kana jala sarara beekaa, mirga mootummaallee hin dhiibu, mirga amantii keennaallee hin dhiisu. Kana ammoo namni yoo beekee jedhe mirga keennallee ni kabaja, mirga mootummaallee ni kabaja. Mirga mootummaa kabajuun karaa hin jirre mootummatti hin deemu. Mirga amantii ofii kabajuun aangoof jecha faayidaaf jecha islaamummaa gurguratee olii gadi hin deemu. Yoo innuu akkas ta'u hin ta'u rabbillee hin taasisini. Osoo innuu akkas ta'u taate jaarraan nama eeganaa ammallee sodaachisaan nama islaamummaa irratti duulu jala hoogganaman sun dabritee jirti. Kanaafuu hawaasa kiyya dhageessani nuti yeroo ammaan tana mirga eeganaa ammallee amantii biroollee kabajne mirga keennallee kabajsiifne biyyattii teenna keessatti bamachaachaan wal dandeenye namallee tuquun barbaannu namnillee akka nu tuquun barbaannu የሌላን ሃይማኖት ለማንቀፍም አንፈልግም። ሰውም የኛን ሃይማኖት እንዲነካ አንፈልግም። hin barbaannu. Kana jala sarartanii beeytanii warri karoora hin taane kaayoo hin taane የተለያየ ቁማር eeganaa qumaarii gara garaa karoorsitanii mootummaaf hawaasa muslimaa walitti buusuuf deemtan isiniin hin mijjaahu አይሳካላችሁም። ከዚህ በኋላ ተቆጠቡ። amantii irraa nuu godha. Salaannillee ni salaatama, shaashiinillee ni uffatama, barumsillee ni baratama. Shaashuunim እንለብሳለን፣ ሻሹንም እንለብሳለን፣ ሰላቱንም እንሰግዳለን፣ ትምህርቱንም እንማራለን፣ መብታችንም እናስከብራለን። የሰውም ሃይማኖት መብትም አንነካ።